ti argamna namota midaman yero lalu baye gaddi guddan attidagame jira malif akail manamat midamal manama kamiyu argun namnim barbadu wantef midan sanra gahe baye kan namagaddisisu kan namagaddisisu ke sammo ummata naga jijjira mahawi qaburra kae nagaf de gersa bayrat wanti akkasii yommuu raawwatu baay'ee nama gaddisiisa. Nama gaddisiisu qofa otoo hin ta'in baay'ees nama aarsa. Lammiileen biyyattii miiliyoona hedduutti lakkaa'aman hiriira deeggarsaa kana kan bahaniif jijjiirama ministeerri muummee biyyattii erga gara aangootti dhufanii gama maraan fidaniif hawwii fi fedhii qaban waan ta'eef agarsiisuufis jedhan. Kanaaf fedhii fi eebuun lammiileen biyyattii guddina biyya isaaniif qaban gocha gara jabeenyaa raawwatame kanaan duubatti tasumaa deebi'uu hin qabus jedhan pirezidaantii Lammaan. Lammiileen biyyattii hundi aadaa wal danda'uu qaban cimsachaa tokkummaa amma agarsiisan kana cimsanii guddina biyya isaaniif tumsuu qabas jedhan. Namoota gocha badii akkasii raawwatan ammoo bakka arganitti gara seeraatti saaxiluu akka qabanis pirezidaantii Lammaan himaniitu jiru. Ummanni kee jira aarsaa sitti kaffalaa jira waan ta'eef ummanni biyya keenyaa akkuma amma wal qabatee waliin hojjechuu jalqabetti gara fuula duraatti jijjiiramni amma yaadame kun imalamaafi jiru kun akka inni dhugoomu gochuudhaaf badii kamirraayyuu etuu hin sodaatiin duuban deebi'iin akka inni galma ga'u gochuudhaaf wal ta'ee wal hubatee wal gargaaree wal deeggaree hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Jijjiiramni yaadamuu kun immoo akka inni dhufu homaa shakkii tokkollee hin qabnu karaa walakkaan dhumee jira waan ta'eef warri badii yaadan borus badii yaaduu danda'u. Jijjiirama kana garuu dhaabuu miti tursiisuu hin danda'an. Kana baruutu irra jiraata. Nuti hundi keenyas jijjiirama biyya keenyaaf akkuma qabsaa'u eegal hamma galma ga'utti qabsoo keenyatti fufna. Inumaa kun nu sodaachisa otoo hin ta'in xiiqii addaatiin onnee addaatiin jabaanni akka hojjennu nu taasisa waan ta'eef qabsoon keenyatti fufu. Yeroo ammaa kana hospitaala xiqur Anbassaatti namoonni guyyaa sana miidhaman namoota 9tu yaalamaatii akka jiru ragaa arganne ni mul'isa. Namoonni gara biraa garuu yaalii argataniin fayyanii gara mana isaaniitti deebi'aniitu jiru. Pirezidaantii Lammaan daayirektara olaanaa hospitaalichaa dabalatee ogeeyyota fayyaa hospitaalicha keessatti namoota qaamaa miidhaman kanaaf yaalii gochaa turan galateeffataniitu jiru.